Waanan dubbadullee qalbiidhaan naa qaba. Mata dureen isaa garee shahaadaati meen irraa fahama. Yaa garee shahaadaa kan dhiiraaf dubartii barataaf barsiisan salaamtaan daganne assalaamu alaikum wa rahmatullahi na jalaa deebisaa hundumti muslimaa. Gootota ni qabna kan ittiin dhaaddannu ashama ustaazan hundumtu. Jazaa keessan hundaa kaffaluun dandeenyu jazaakumullahu jannata rabbirraa argattu waan laffaatan martu. Waa'een dubbii kiyyaa garee shahaadaati. Garee shahaadaa jechuun laaftuu sitti fakkaata barataaf barsiisaa bar of keessaa qaba. Kaayyoon isaa duraa maal sitti fakkaata? Durri ibiddarraa wal baraaruuf yaada. Qur'aana dhugoomsuuf, wallaala balleessuuf, shirkii dhabamsiisuuf, qilleensarraaf lafa galgalaaf ganama taahee nuuf lallaba. Yaa garee shahaadaa fulduratti deemi karaan siif banaadha haasinni sin argin ijji si hajaamu wanti hamtuun deemtu sirra haa qabamtu furdaduu dagaagii firiillee nuuf baasii of duubatti dhiisii deemi fuula dura tarkaanfadhuu fiigii kan si tiksu rabbii abbaa uumaa mara kan shadii kan qabne inni tokkichuma hin dhalanne hin dhalu qulqullaawe inni waan kana hundarra. Gaaf tokko wal geessee paastariin peenteedha marii gaggeessanii akkam goona laata? Karaan nurkaa badee garam gorru laata jedhanii dubbatanii waliin mari'atan. Warri shahaadaadha nama nurkaa fixe akkamtu nuuf mala? TikTokii fi YouTubii seenuu nu yaaddesse jennaan keessaa tokko aaraan akkas jedhe. Wayii kana qofaa nu beelatti hafne manaaf bahuuf deemna maatii keenya dhiibne. Mindaan nurraa citee kan barattoota keenya kan biyya alaadhaa adaraa nu beelaan dhumneerraa akkuma ijoolleen as deebitu godhaarra. Yaada koo xumuruuf amma as dhihaadhe dogongora kootiif dhiifama gaafadhe. Ammuma naaf himaa yoo isinitti tole kan kanarra caalu qabadheetan dhufa yoo isinitti tole. Ustaazonni keenya hundumtu keessanuu isiniin jaalladha onneerraa duraanuu wallaahi dhugumaa amileen gootanuu maqaa keessan tuquuf yeroon na dheerataa osoon isin yaamee maqaa keessan tuqee silaa natti tola wallaahi billaahi ani jaalala keessan onneen na daahata. Ana qofaa miti mootiin arshii olii maleekaan samiirraa muslimni dachiirraa hunduu sin jaallata. Jiraadhaa hundumtuu yaa jam'aa muslimaa kan dhiiraaf dubaraa hundumtu keessanuu isiniin jaalladha wallaahi onneerra. Yoo rabbiin naan fedhee fulduratti wal garraa. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh.